ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga nagaan dhuftan daawwattoota keenya jechaadha. Qooda torbaffaarra geenye jira barnoota keenya ka mata dureen isaa بالمؤمنين رءوف رحيم, waa'ee siiraa nabii keenya irraa dubbatu itti dhihaadha. أحداث السنة الثانية من الهجرة. Waggaa lammeeysa hijraadha maaltu tahee, maaltu argame waan jedhu laalaa jirra, itti dhihaadha. غزوة ودان وغزوة بواط وغزوة العشيرة. Duulli adda addaa godhamee jira muslimtoota irraa, rabbiin hayyameefii jira jenne. Sanirraa duula Waddaan ka jennu ka amma maqaa dhoyne kana isiin gartee dura duula godhamteeti. Akkuma san isitti aansuudhaan duula Bawwaat jedhamtu, duula Ashiiraa jedhamtu, kun sadeen bara kana keessa raawwatamee jechuudha. وفي هذه الغزوات خرج النبي صلى الله عليه وسلم لاعتراض عير لقريش. كان كيس نبي نبي duula guddaadhaaf osoo hin ta'in, naggaadota, daldaltoota Qureeshii ka meeshaa fe'atanii deeman dura labbaa galee isaan kana saamee booji'ee, qabeenyi isaa kam akkatti isaan saama irraa hanga tokko deeffachuudhaaf duratti bahan jechuudha. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم sahaabaan. ولم يكن فيها قتال لأن العير قد سبقت. Duulli hin taane, adda oolte jechuudha. Dhokattee, karaa birootiin dhokattee, naggaadeen daldaltoonni warra Madiinaa Makkaa dheeysitee galte jechuudha. Karatti bahanii eeganiituma osumaan duulin adda galan jechuudha. Kun hayyama rabbiin godhee fi qabeenya guddaa manaa wajji, iddoodhaan, ooyiruudhaan waan qaban kulli Makkatti waan saamamaniif, karatti bahanii hanga tokko irraa deeffachuun barbaachisaadha, waan gartee seeraati jechuudha. Duula kana sadeen bahaniituma galanii lolli isa keessatti hin taane jechuudha. غزوة بدر الأولى. Lolli Badri taduraatis baruma lammeessaa hijiraadhaa kana keessatti taate. وفيها خرج النبي صلى الله عليه وسلم لطلب كرز بن جابر لأنه أغار على أموال المسلمين بالمدينة، إلا أنه هرب فلم يكن قتال. Nama tokkootu Madiinatti muslimtootatti duulee weerara isaanitti bane. Maqaan isaa Karz ibn Jaabir jedhama. Nama kana ofirraa deebisuudhaaf, weerara isaa san weerara birootiin ofirraa ittisuudhaaf bahan nabiin keenya صلى الله عليه وسلم Badritti. Badrii duraa jedhamti jechuudha. Garuu namtichi ni dheessee, duulli hin taane, adda galan, osoo waliin lolin adda galanii jechuudha. سرية عبد الله ibn Jahsh. Baruma gartee hijiraadhaa kalammee isaa kana keessatti taatee duulli. Sariyaa jechuunis duuluma, ghazwaa jechuunis duuluma. Ghazwaan ta nabii wajji bahee, sariyyaan ta kophaa baatu, ta nabiin biraa. Garaagarummaan isaanii kana garee jennaan takkaa'uu gartee duula garee jechuun illee ni dandeenya jechuudha. Haaya, loltuu takkaa'uu duulli garee Abdullah ibn Jahshi kunis baruma lammeessaa hijiraa kana keessatti ta'ee. وفيها غنم المسلمون أول غنيمة في الإسلام. Isii tana keessatti boojuu duraa ta islaamummaa keessatti taate sahaabaan nabii keenya booji'anii jechuudha. Baruma hijiraa lammeessaa kana keessatti تحويل القبلة, qiblaan jirjiiramuun Masjidul Aqsa irraa, Bayt al-Maqdis irraa kara Kaabaa rabbiin deebisuun bara lammeessaa kana keessatti ta'ee jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى ajaja isaatii fi aayata qur'aanaan ajaja buusee, فولوا وجوهكم شطر المسجد الحرام, bakka jirtanirraa fuula keessan kara Masjidul Haram sirreessa, kara Masjidul Haram deebi'aa jee Makkatti qiblaa as deebisee jechuudha. Biyya Falastiin, Masjidul Aqsaa, Baytul Muqaddas bakka jiran kaan magartee Yahudaan, adawwiin Islaamaa, adawwiin ilma namaa akka malee muslimtoota itti miidhaa jirtu, duraan qiblaan achi turtee jechuudha. Ummata sanii tumsuun, ummata san gargaaruun, ummata san wajji dhaabbachuun dirqama muslimtoota addunyaa tanarra jiraniiti jechuudha. Seenaa muslima hunda qabdi bakki sun. Seenaa ganda sanii osoo hin ta'in, seenaa ummata san qofaa osoo hin ta'in, seenaa ummata muslimaa hunda qabdi jechuudha. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم salaanni Masjidul Aqsatti taate akka 500n dachaa taatu nu ibsa jira jechuudha. فرض صيام رمضان وقد فرض في شعبان برم لميسا هجرة كان كيسة تاتي رمضان دركمتهم تكاو واجب قدمون يجو باتي كم كيسا باتي شعبان كيسا وجوب الزكاة برم لميسا هجرة كان كيسة الزكاة نس واجب قدمتين يجو برنون كنيتي ففا انفقاتنا. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.